Guyyootii ajaa'ibaa keessa jirra amman tana. Suni kurnan ji'a baatii saahibattii hajjiiti. Kurnan Dhulhijjaati. Irra caalaan guyyootii ji'i Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam guyyootii kurnan baatii saahibattii hajjiidhaatii ji'i. Yoo Rabbi nuu laaffise waa shan wajji laalla. Waan tana umrii teenya guutuu yoo goone mindaan Rabbi biraa arkannu gara thawaabaatiin akka nama hajjii umraa godheeti. Min beytihi, namni mana isaatirraa bahe, mutaxahhiran, haala qulqulleeyfataa taheen. Yoo sagaraa seenuu qabe sagaraa seenee, yoo janaabtaan irra jiraattee qaama dhiqachuu taate qaama isaa dhiqatee, namni mana isaatirraa haala qulqulleeyfataa taheen baheen gara kam? Gara salaata waajiba taatee ka bahe. Fa ajruhu, mindaan isaa, ka ajril haajjil muhrim. Namni mana isaatirraa haala qulqulleeyfataa taheen gara salaata waajibaa namni gad bahe akka mindaan isaa akka nama huccuu hajji uffateeti nuun je'an Rasuulli Rabbii sallallaahu aleeyhi wa aalihi wa sallam. Namni salaata bariidhaa jama'aa keessa salaate, namni salaata fajriidhaa jama'aa keessa salaate, namni salaata subiidhaa jama'aa keessatti salaate, eeganaa bakkuma inni itti salaate musallaa isaa sanirra taa'ee Rabbii isaa zakkare. Zikrii salaata boodaatin, zikrii ganamaatin, eeganaa Qur'aana Rabbiin waan isaaf laaffise, du'aa'i akkan achuma taa'ee hattaa taxlu'a ash-shams, hamma aduun baatutti. Aduun yeroo baatee daqiiqaa 15 booda hanga muka eeboo takkaa jechuun daqiiqaa 15 irraa hanga daqiiqaa 20 booda, thumma sallaa raka'atayn, eeganaa raka'aa lama ka salaate, kaana lahu, isaafi taha, ka ajri hajjatin wa umratin, akka fakkaataa mindaan hajjiitii fi umraa isaafi taati, taammatin taammatin taamma, guutuu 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 ka taate. Waan tana goonaan maaltu si hafe yaa obboleessa kiyya bareeda? Atis yaa obboleettii tiyya kabajamtuu, mana kee keessatti yoo akkas goote mindaa tana ni arkattaa beeki. Yaa ergamaa Rabbii, waa takka nu ja'a jennaan, faqaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, alaa u'allimukum, meesa isin waa barsiisuu, shay'an, wahii tokko isin barsiisuu, waan saniin ka ummata isin dura dabare itti dabartan, warra isin boodaatillee ka isaan itti dabartan? Walaa yakuunu, ka hin taane, ahadun, tokkoon namaa, afdal, irra caalaa, minkum, isinirra. Tusabbihuuna wa tahmiduun wa tukabbiruun ba'ada kulli salaatin thalaasan wa thalaathiin. Naa hubee maan of dagadhee milkiirraa fukuu maafan filadhee maaliifan darbee bolla of busaa bookeerraa kaasuun maanatti ursaa maaliifan gatee kennaa rabbii koo maaliifan dhabee raaxaa qalbii koo. Of nyaadhee gaabbiin natti marsinaan lubbuun koo tolaa narraa dabsinaan. Yaa Rahmaan Mannaanii. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi ajma'iin, amma ba'd. A'uudhu billahi minash shayxaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Rabbi shrah li sadrii wa yassir li amrii wahlul 'uqdatan min lisaanii yafqahu qawli. Uhayyikum bitahiyyatil islaamil khaalida ramzaa aamaanin wa unwaanis salaam. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ahibbatii fillah, arraan tana sagantaa addaatiin isinii dhufne. Guyyootii ajaa'ibaa keessa jirra amman tana. Suni kurnan ji'a baatii saahibattii hajjiiti. Kurnan Dhulhijjaati. Irra hedduun namaa sadarkaa guyyaa kurnan kanaa hin beeku. Guyyaa kurnan kana Allaahaan jalla jalaaluhu itti kakate, wal fajr wa layaalin ashri jee. Bariinin kakadhaa jee. Rabbiin waan fadheeni kakachuu dandaha. Nuti ammoo isumaani kakanna. Jalla jalaaluhu. Halkanowwaniiniinis kakadhaa jee halkanowwan sanuu 10 ka taatee jee ahibbatii fillah. Irra caalaan guyyootii je'e Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam guyyootii kurnan baatii saahibattii hajjiidhaatii je'e. Hojiin achi keessatti dalagamtu hojiin isii caaltu hin jirtu. Innaawaa ahibbatii fillah kurnan Zulhijjaa tun Diiddamman duraa ji'a Ramadaanaa akka caaltu ni beeytanii? Maal jette Hakiim Hassan? Ii wa Rabbi. Diiddamman duraa ji'a Ramadaanaatirraa kurnan Zulhijjaatuutu caala. Kurnan boodaa ji'a Ramadaanaa ammoo Waan Laylatul Qadriin keessa jirtuu jecha khayrun min alfi shahriimi akhyarurraa waliin dhuftee jennee walii ibsinee jirra. Ji'a 1000rra caaltii ganna 83.3 walii 33 jenne bar. Taqriiban ati amata 83 fi baatii afurii waliin jenne. Garuu Rabbiin Abbaa fadheef akka fadhe dhawa, miliyeena dhawaaf, biliyeena dhawaaf, tiriiliyeena dhawaaf, kaan ammoo lakkoofsa waliin qabnuu jenne. Halkaniini caalaan malee guyyaadhaanillee kurnan Zulhijjaatiitu caalaan siin jedha. Irra hedduun namaa irraa dagataadha. Yoom taatiihuu hin beekuun siin jedha bar. Allaamatu Ibnu Uthaymiin xayyaballahu tharaa barattoonni warri ilmii barbaadu orma kaaniif sadarkaa tana hin beekaniitii isaaniif himaa da'waa godhaa jedhan hogguutuu kitaaba isaanii sharhii irratti. Ee wallaahi guyyaa guddaatuutu as deemu jira ahibbatii fillah. Anaa fi isinis Rabbiin ni dandahaatii warra amata dhufu hajjiis umraadhaas warra godhu Rabbi nu haa taasisu. Warri hajjii hin dheyne haya maal godhuu qabna nuti hoo warri as jiru warri magaalaa isaa biyya isaa keessa jiru maal godhuu qabna? Mata dureen isiidhaa hojiilee hajjii waliin wal qixxaattuu jetti arraan tana. Waan san yoo Rabbi nuu laaffise waa shan wajji laalla. Waan tana umrii teenya guutuu yoo goone mindaan Rabbi biraa arkannu gara thawaabaatiin akka nama hajjii umraa godheeti garuu hajjii fi umraa san nurraa buusti jechuu miti. Mindaan isii akka jara sanii waan arkatan arkan garuu nurraa buute jechuu miti hajjii fi umraan. Hojii bar ajaa'ibaatiin isiniin ja'a bar. Sanirraa yoo Rabbiin gargaarsifannoo laaftuu takkaan siin ja'a bar. Ta duraa ahibbatii fillah namni mindaa tana fadhe Yeroo gara salaataa deemu, salaata waajibaa cufaatuu yeroo deemu mana isaatitti qulqulleeyfatee yoo deeme mindaan isaa akka nama hajjii godheeti nun je'e Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa aalihi wa sahbihi wa sallam kamaa fil hadiisi alladhii rawaahu al-imaami Abii Daawuud في سننه بسند حسن رحمة الله عليه رحمة واسعة من حديث أبي أمامة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من تطهر في بيته من تطهر في بيته إلى صلاة من خرج من بيته متطهرا إلى صلاة مكتوبة Man kharaja min baytihi namni mana isaatirraa bahe mutaxahhiran haala qulqulleeyfataa taheen yoo sagaraa seenuu qabe sagaraa seenee yoo janaabtaan irra jiraattee qaama dhiqachuu taate qaama isaa dhiqatee namni mana isaatirraa haala qulqulleeyfataa taheen baheen gara kam gara salaata waajiba taatee ka bahe Fa ajruhu mindaan isaa ka ajril haajjil muhrim akka nama isa hajjii godhuuf deemu huccuu ihraamaa san akka nama uffateetii je. Dhiiraaf ni beeytan ahibbatii fillaa marxoo taan gubbaa isii kaayyatta darbannoo akkasitti darbatta shaala kee. Yeroo xawaafa deemtu ammoo qabdeetiti mirga jalaan baastee kuni kee mul'achuu qaba akkasitti ol darbattee kanaas eessa biratti Yeroo gizuma seentuu akkas godhatteetuma gizee hajarul aswad harka kee akkasitti ol kaastee Allaahu akbar jettee xawaafa nama jalqabda. Hajarul aswad gama bitaa keetiin akkana gootee jechuudha. Namni mana isaatirraa haala qulqulleeffataa ta'een gara salaata waajibaa. Namni gad bahe akka mindaan isaa akka nama huccuu hajji uffateetii nuun je'an Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Namni mana isaatirraa qulqulleeyfatee salaata duhaadhaa salaatuudhaaf ka wanni tokko isa kana hin kaasne, isa hin dirqine, isii tana malee, salaata duhaa tana maleedhaaf namni gara masgiidaa bahe akka nama umraa godheetii, fa ajruhu, mindaan isaa akka nama umraa godheetii jedhe. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam as biratti salaatu duhaa haa jedhu malee salaatu duhaan sunnaa mu'akkadaadha. Sunnaadha. Salaatuma sunnaa fadheehuu namni salaatu, ahibbatii fillaa, mindaan isaa akka umraa godheetii. Akkana yaaddee beeytee salaattee ni beektaa, habiibii kiyya? Wayaa ukhtil ghaali. Hin beeytuu arraa olii mindaan tee tanaan sin jaaban. Salaatuma sunnaa cufa. Wa salaatun alaa athari salaatin laa lagwa baynahumaa kitaabun fi illiyyiin. Salaatni salaata takka irratti taate jechuun salaata tokko booda salaata takka nama eeggatu. Magriiba seentee, aboo hin bahu boo, masgiiduma keessaan taa'ee arraan tana zikrii godhaa, qur'aana qara'aa hanga ishaa'ii. Isaan lamaan kana jiddutti ka haasawni khufaa tahe, qishinaa tahe, haraam tahe, nama hamachuu, ragaa cubbuu, kijiba namarra kaayuu, jette jettee asii fuudhanii deemuu, laa laghwa beynahumaa, taphni jechi kufaan ka keessa hin jirre. Kitaabun fii illiyyiin, wamaa adraaka maa illiyyuun, kitaabun marquum hin jenne Rabbiin Qur'aana isaa keessatti jalla jalaalu Rabbi malaaykatoota saniitu sadarkaa gararree san keessatti si galmeessan sin ja'a yaa obboleessa kiyya. Namni mindaa hajjiidhaa arkachuu fadhe gara salaata waajibaa taatee mana isaatillaa haala qulqulleefatee baheen yeroo masgiida salaata shananuu, zuhurii, asrii, Maghriib, Ishaa'ii, Subii deemtu ati akka nama hajjii ihraama godhe ihraama san uffateeti. Salaata sunnaa ammoo akka nama umraa godheeti. Salaata takka boodaan salaata takka ammoo sanirratti ka isii jidduu qishnaan hin jiraanne galmeen tee illiyyiinitti sii galmeefamtiin siin jedha. Yeroo gara masgiidaa deemtu akka tasaa yoo taate malee masgiidatti hin wadda'atiniin sin je'a bar. Mana keetitti wadda'adhuutii gara masgiidaa deemi. Yookaanuu waajjiraa ati jirturraa akkasitti gara masgiida keetii deemi. Taan ahibbatii fillaah innaawaa tun ta lammadaa ta ajaa'ibaati tun fan. Yoo waan tana goone akka nama hajjii godhee, akka nama umraa godheetitti Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nuu galmeessa. San dura takka sallu ala nabi Allahumma salli wa sallim wa baarik alayhi kamaa fil hadiithi alladhii rawaahu al-imaamu at-tirmidhiyyu fil jaami wa hassanahu allaamatu al-albaaniyyu lighayrihi kamaa fi sahiihi at-tirmidhi wa fi sahiihi al-jaami wa fi sahiihi at-targhiib rahmatullahi alayhimaa rahmatan waasi'a min hadiithi Anas wa Abii Umaamata al-Baahilii radiyallahu anhumaa anna al-habiiba an-nabiy sallallahu alayhi wa aalihi wa sallama qaal, Man salla as-subha fi jamaa'atin wa fi riwaaya man salla al-ghadaata fi jamaa'atin wa fi riwaaya man salla al-fajra fi jamaa'atin thumma qa'ada yadhkuru Allaha ta'aala hattaa taxlu'a ash-shamsu thumma sallaa raka'atayni kaana lahu ka ajri hajjatin wa umratin taammatin taammatin taammah. Yaa Allah! Namni salaata bariidhaa jama'aa keessa salaate, namni salaata fajriidhaa jama'aa keessa salaate, namni salaata subiidhaa jama'aa keessatti salaate, eeganaa bakkuma inni itti salaate musallaa isaa sanirra taa'ee Rabbii isaa zakkare. Zikrii salaata boodaatiin, zikrii ganamaatiin, eeganaa Qur'aana Rabbiin waan isaaf laaffise, du'aa'i akkan achuma taa'ee hattaa taxlu'a ash-shams, hamma aduun baatutti. Aduun yeroo baatee daqiiqaa 15 booda. Hanga muka eeboo takkaa jechuun daqiiqaa 15 irraa hanga daqiiqaa 20 booda, thumma sallaa raka'atayn, eeganaa raka'aa lama ka salaate, kaana lahu, isaafi taha, ka ajri hajjatin wa umratin, akka fakkaataa mindaan hajjiitii fi umraa isaafi taati, taammatin taammatin taamma, guutuu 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 ka taatee jedhe. Amaanaadhaaf ulamaa'iin garii hadiisni kun laafaadhaa ja'aniin. Akka ammaan tana Fadiilati Sheekh Doktoor Abii Abdillaa Musxafa Al-Adawiin sahiiha sahuu turree laafaadhaa je. Rahmata Rabbiitiin akkaan isiniin jee ani ammoo wahassanahu Allaamatul Albaaniyyu lighayrihi kamaa fi sahiihil jaami wa fi sahiihi targhiib. Innaawaa ormi biraatis warri sahiiha je'eenis heddu, Allaama Muhammad Hasan Wilda Dadaw Ash-Shinqiixi. Imaamu Nawawiin hasani je'een, Haafidul Munziriyyoonis hasani je'een Sahiihu Targhiib keessatti. Imaamu Suyuuxiinis hasanii je'eeni. Beekkumsi isaa Rabbi bira jira. Ulamaa'ii teenya ta duute Rabbi rahamata haa godhuuf rahmatan waasi'a. Warra jiru ammoo umrii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin haa kannuuf. Sunnaa Rasuulaatirraa sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam hadiithaan amman tana isinii himuuf deemu Imaamu Muslimii odeesse, xayyaballahu tharaa, Jaabir ilma Samurarraa dhufe radiyallahu anhu. Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wa aalihi wa sahbihi wa sallam yeroo salaata subii salaatu bakka inni irraa salaate sanirraa hin deemuu, fuula isaanii nutti garagalaniiti sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam nu waliin haasawanii hanga aduun baatutti. Sahaabonni gammachuu keessa waan dur yaadatanii tokkoon isaa yeroo kofalu akkasitti duydaan lafatti bu'eetiti kofalaa ja'an. Rasuulli ammoo sallallahu aleyhi wa alihi wasallam numa nuu seeqaa ja'an. Bi abii huwa ummii wa ruuhii wa qalbii wa nafsii wa kiyaanii sallallahu aleyhi wa alihi wasallam. Giifti Aishaan daleeyduu isiitiin radiyallahu anhaa hamma aduun ol baatutti karafuu waa hin taane, isin karaftu waa hin taane. Yeroo aduun baatee ja'aniini akkasin rafti. Ulamaa'in asliin hunnooti hadiisa kana cufarraahuu raka'aa lameen sanii ni jirtii salaatuunii salafarraa akkanumatti dabarsanii hin rafanii salaata subii booda. Ahibbatii fillaah, akka waliin jenne beekkumsi isii Rabbi bira jira, kannaan Rabbii ammoo shakamii hin qabdu. Hadiisa kana ka ulamaa'iin ani warra hasan godhee warra saniin filadhe. Salaata subii namni salaate eeganaa bakkuma salaate san taa'e zikrii Rabbii isaa yaadatee hamma aduun baatutti, eega aduun baatee daqiiqa 15 irraa hanga 20 booda namni raka'aa lama salaate mindaan inni arkatu akka nama hajjii umraa godhee guutuu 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 isii arkataa nuun jee Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Arra duraas waan tana waliin laallee jirra. Maal ulamaa'iin masgiiduma guutuu keessatti warra salaateetituutu arkatamu wallaa bakka sanirraa sossohuu hin qabuu jennaan gariin masgiidi guutuunummaanuu musallaadha ja'an. Allaama Muhammad Hasan Wildaddadaw Ashinqiixiin ammoo matta'ahullaahu bissi'aati wal aafiya wanni mindaan guddoon tun arkamtee fi bakka sanirraa sossohuu hin qabuu je. Maaliif jennaan achuma taa'e je, achirraa walaa if duuba deebi'u walaa gama kana sossohuu, lubbuu isaa tana hidhee walaa qashinaa waan biraa waan takka cal je'eetuma achi yoo taa'e mindaa tana ni arkataa je. Yaa Allah, aboo Rabbi nuuf haa laaffisu ahibbatii fillah. Salaata subii masgiida salaatuun mataa dhiiraatiin sin jaabar. Waan tana goonaan maaltu si hafe yaa obboleessa kiyya bareeda? Atis yaa obboleettii tiyya kabajamtu, mana kee keessatti yoo akkas goote mindaa tana ni arkattaa beeki. Taan ahibbatii fillah ta ajaa'ibaati kan tuqaan daranii ja'amii namni kiyya. Mee laali tana faa. Yoo waan tana faa goone laafina isii waliin akka nama hajjii godhee, akka nama umraa godhee, akka nama jihaada godhee, akka nama sadaqaa kannateeti. Aboo Hakiim, come on man, what's wrong with you? Takkaa fi lamanumaan beeka anis isii tana. Akka nama hajjii, umraa, jihaada, sadaqaa kannate ii wallaahi akka oggumee qabu waliin jenne waan hin kiisha kiyyarraa sii kannu takka hin jirtuun siin jaa bar yaa habiib al-ghaalii wa yaa ukhti al-kariima. Rabbii jee, Rasuula jee sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ulamaa'ii salafaatiitu je'ee alayhim minallahi ridwaan. Kanumaam isa beekumsi. Qaala Allah, qaala Rasuulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa ala, qaala sahaba, qaala Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa Abdullah ibn Abbas wa Abdullah ibn Mas'ud alayhim minallahi ridwaan. Kanumaam ilmi biraan jirtu. في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال أن فقراء المهاجرين أتوا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقالوا ذهب أهل الدثور بالأجور والدرجات الأولى والنعيم المقيم جانين. Warra faqiirooti muhaajirtoota warri baqate Rasuulatti sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam dhufaniititi yaa ergamaa Allaaha dhahaba deemeeti jiraa ja'an ahlu dusuuri warri horii gurguddaa qabu deemaniiti jiranii biddarajaatil ulaa sadarkoolee gararree taaten wanna'iimil muqiimi qananii turtuu taaten deemanii jiranii yaa ergamaa Rabbii. Yusalluuna kamaa nusallii akkuma nuti salaannutti salaatanii wayasuumuuna kamaa nasuum ni soommanan akkuma nuti soommannutti. Walahum isaan kanaaf tahaadhaa fadlun hambaan tirfiin min amwaalin horiirraa taate horii tirfii qabanii dubaree maal godhan wayahujjuun hajjiitti godhan waya'tamiruun umraatti godhan wayujaahiduun jihaadatti godhan wayatasaddaquun sadaqaa kannatanii yaa ergama andi malaa baluun jechuudha bara sallallahu alaihi wa sallam yaa ergama rabbii mala tokko nuun ja'a ummata bololaa akkanaa agartanii ni beetanii billaahi alaikum ummata bololaa sahaabonni bara Alayhim minallaahi ridwaan. Khayriidhaaf nam tokko namni akka isaanitti bololu hin jiru. Innaawaa haalli isaanii yeroo garii ahibbatii fillaa mal na fakkaatanii beektaa? Nuti nama kana daaraa godhuuf dhufnee duuda akka hin mul'anne si godhuuf dhufnee nuti. Nama akkas jiru garuu ka isaan afaaniin hin jenne hojiin isaaniitiin bara. Ergamaa Rabbii waa takka nu ja'a jennaan faqaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alaa u'allimukum Mee isa isin waa barsiisuu shay'an wahii tokko isin barsiisuu waan saniin ka ummata isin dura dabare itti dabartan warra isin boodaatillee ka isaan itti dabartan. Walaa yakuunu ka hin taane ahadun tokkoon namaa afdal irra caalaa minkum isinirra. Waa tokko wahii tokkon isin barsiisa. Orma isin dura dabare ka waan san yoo gootan itti caaltaniin, warri isin boodaatis itti caaltaniin, namni tokko akka keessanitti irra caalaa kan taane isinii irra caalaan. Riwaayaan taan duuda dachii tanarra warri jiru isinii irra caalon. Illaa man sana'a Mithla maa sana'atum nama dalage malee fakkaataa waan isin dalagee nama dalage malee. Nama waan isin hojjettan kana hojjete nama san qofaatuutu isin waliin wal qixa malee warri isin duraa isin hin gayu warri isin boodaa isin hin gayu innaa waa nama dachii tanarra jiru isiniitu caala san isinii himu waan isin hojjettan nama hojjete malee jedhu. Qaaluu balaa yaa Rasuulallah. Yaa ergamaa Allaaha eenu odeessa qaala sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam tusabbihuuna wa tahmiduun wa tukabbiruun ba'ada kulli salaatin thalaasan wa thalaathiin. Yaa Allah. Tusabbihuuna ni qulqulleessitan. Bima'anaa subhaanallah jettan. Watahmiduuna ni faarsitan alhamdulillah jettan. Watukabbiruuna Allahu akbar jettan. Ba'ada kulli salaatin ee Cuufa booddee salaataa, salaata waajibaa jechuudha. Thalaasan wa thalaathiin, taraa 33 subhaanallaah jettan. Taraa 33 alhamdulillaah jettan. Taraa 33 Allaahu akbar jettanii jedhe. Allaahu akbar. Onnooti tanuma isin. Riwaayaa tana yoo laaltan muttafaqun alayh Abii Hureyraa dhufteen isin hin jedhe. Radiyallahu anhu. Riwaayaa Imaam Muslim Xayyaba Allaahu tharaa ni dabale. Dabalaa maali? Warri dureysaa san warri horii guddaa qabu san waan tana dhagayan. Oduun tun isaan geesse. Yaa jarana Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam akkana je'e jennaan isaanis kaaboo arraa olii salaatanii fiiguun ni jirti. No cal je'anii taa'anii subhaanallah isaanii 33 alhamdulillahii 33 Allahu akbar 33 je'an. Eeganaa ammas warri fuqaraa muhaajirtootaa warri biyyarraa baqate kuni. Rasuulatti dhaqan amma sallallahu alaihi wa sallam, yaa ergamaa Rabbii, warri tujjaaronni bargaa waan ati nuu himte kana dhagayaniititi isaanis fakkaataa nuti hojjetan sana hojjetanii jennaan, dhaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Akkana jedhee jaalalleen qalbii sallallahu alaihi wa sallam, dhaalika sun fadlullah tolina Allahaati, yu'tiihi Allahan tolina isaa ni kenna man yashaa abbaa fadheef kannaa je. Yaa Rabbi, tolina kee nuu kanni, yaa Rabbi. Atumaan namaa laaffisa, haajaa nu jabaatte cufaatu yaa Rabbi nuu laaffise. Yaa Rabbi, obboleeyyan keenya warra Gazzaa jiruudhaaf yaa Rabbi dirmadhu. Muslima rakkate cufaatu yaa Rabbi rakkoo keessaa baasi. Awoo, mee ilaali mee, yaa Habiib al-Ghaali wa yaa ukhti al-Kariima, mee ilaali mee. Nama bolola akkanaa agartanii boo. Hoo tujjaara akkanaa agartee, billaahi ilaka, tujjaara oduu jaalatuu miti bara isan. Ummata dalagaati bara kanneen. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa bay'un an dhikrillah wa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa. Dhiirtooleedha barji. Bar dhiirtoolee kan nu himu mootummaa miti bar. Wallaa Sheekh Abaluu walaa Ustaad Abaluu. Khalli baalak Habiib al-Ghaali. Kan nu himu mootii moototaa abbaa dhiirtoolee uumeetu nu himaa bar jalla jalaalu Rabbi. Yaa habiibii kiyya, ammas ta biraa takkaanin si gammachiisa kaaboo, Rabbiin addunyaa fi aakiratti si haa gammachiisu. Namni diliin isaa laaftutti laffaatii takka malee akka isaaf araaramamtu fadhe, bakka salaata waajibaa san jarjaree hin gallakkisinii je. Ka akkana je'e waa Hakiim Hassan miskiina kanaa miti boo. Imaam Abii Suleymaan al-Khaxaabii rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a, sharhii Imaamul Bukhaarii xayyaballaahu saraa ka godhee beeke, inni aalima rabbaanii siidaadha. Ammas si haa gammachiisu kaabota biraatiin, Rabbiin addunyaa fi aakhira si haa gammachiisu. Imaam Abi Abdirrahmaan Muhammad Naasiriddiin Ibni Haaji Nuuh Ibni Adam Ibni Najaati Albaaniin xayyaballahu saraa, yoo jarjara qabaattellee odoo deemtuutillee taatu je'ii zikrii tanan dhiisinii je. Mee ilaali kaa salaata waajibaa, assalaamu alaikum warahmatullah, assalaamu alaikum warahmatullah, eeganaa astaghfirullah, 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 allahumma anta assalaam wa minka assalaam, tabaarakta yaa dal jalaali wal ikraam, laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadiir, allahumma laa maani'a limaa a'tayta wa laa mu'tiya limaa mana'ta wa laa yanfa'u dhal jiddi minkal jidd jetteeti, yaa habiibal gaalii. Eeganaa subhaanallah ta'e hoggu 33, alhamdulillah hoggu 33, Allahu akbar hoggu 33. Eeganaa laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Eeganaa waan Rabbi sii laaffise ammas maal jetta? Aayatul kursiyyii qaraata. Eegasii yoo salaata zuhrii taate, asrii yoo taate, ishaa'ii yoo taate, qul huwallahu ahad tar takka. Mu'awwadateen, qul a'uudhu birabbil falaq, qul a'uudhu birabbin naas taraa takka takka. Maghriibaa fi salaata subii yoo taate immoo jara kana cufaatu sadi sadi. Ida'annoo waanin si jaaladhuufin ida'annootti si ideetan. Atuu ni beeyta, yaa habiibal gaalii. Beekkumsa faayidaa qabu fuula isaatiif jecha Rabbi nu haa kannu. Subhaanallah taraa 33, Alhamdulillah taraa 33, Allahu Akbar taraa 33 namni je'e akka nama hajjii godhee, akka nama umraa godhee, akka nama jihaada godhee, akka nama sadaqaa kannateeti. Ka je'e eenyu? Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yoo waan tana gootan warra isin duraa ni caaltan, warra isin boodaa ni caaltan, warra dachii kana jiruu eenyu caala isini nama fakkaataa waan isin daleeydan dalagee malee. Ta afuraffaadhaa, ahibbatii fillah, nama khayrii barachuudhaaf yookaanuu barsiisuudhaaf gara masgidaa namni jarjarfate, nama ganamfate, inninis mindaa tana qaba. Hadiisa isaa, ahibbatii fillah, gabaabsinee, wal hadiithu fi sahiihi targhiib, Abii Umaama irraa dhufe radiyallahu anhu, qaala qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, namni gara masgidaa ganamfate, laa yuriidu illaa an yata'allama khayran, inni kun ka hin feene khayrii barachuudhaaf malee yookaa khayrii barsiisuudhaaf malee, yoo akkana taate isaaf taatuudhaa maarreen ka ajrii hajjatin taamman hajjatuhu, akka nama hajjii godhee, fakkaataan mindaa nama hajjii godhee isaaf taatu, hajjiin sanuu guutuu ka taatee. Ilmii barachuu fi ilmii barsiisuudhaaf namni gara masgiidaa ganamfate mindaan inni arkatu, yaa ahibbatii fillah. Akka nama hajjii guutuu godheetii je'e Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Gara ilmii haa deebinuun isiniin ja'a. Ta shanaffaadhaatii fi insha Allaahu ta'aalaa ta maayii ammoo nama niyyaan isaa niyyaa dhugaa qulqulluu taate, dhugaan nama hajjii godhuu fadhe, garuu nama maallaqa hin qabaanne. Namni kunis ni arkata. Niyyatul mar'i khayrun min amalihi jetti ulamaa'iin teenya. Hadiisaa miti kun. Hadiisa nuuf hin himu. Wal hadiisu muttafaqun alayhi min hadiisi Abii Amrin Umar ibn Abii Hafsin Umar ibn al-Khaxxaabi radiyallahu anhu qaal sami'tu Rasuulallahi sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam yaquul إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. إنما الأعمال fayyaa tahuun hujoowwanii binniyyaat niyyaa jala deemtii. Wa innamaa likulli imri'in cufa namaatiifuu maa nawaa jazaa maa nawaa galata waan inni niyyateetii. Niyyaan tee maali yaa habiibal gaalii? Dalagaan gaariin qalbiin namaa toluuni. Qalbiin namaa ka toltu ammoo niyyaan toluudhaani. Ahibbatii fillah Rabbiin tawfiiqa ka nuu kannu. Kaayyoon teenya maali? Wanni nuti jaalannu maali? Wanni nuti sodaannu maali? Wanni nuti hawwinu maali? Rabbii fi aakhiraa taanaan tawfiiqa dhugaa san nuu kanna. Faallaa taanaan xiqqeenya nuu kannaa. Warra Rabbiin isaan guddise malee warra Rabbiin isaan xiqqeesse nun godhin. Kaayyoon tee qotaa nama godhuu, hawaasaa fi masgiidaan fayyada jettee hawaasaa fi masgiida miidhuu, wanni kaayyoon tee ati kubbaa namaa darbitee nama laaluu, wallalchiisuu, waliddir hin agarree? Wamaa akthara zamana kana keessa dhiira shiita uffachuu qabuu ni bar dhiira jechuu jirraa barvo afar dhiiraan siin jedha. Maalii niyyaa sanii abshiriin sin jaa alharbu sana wal maska yoom xiqqeenya ni arkattaan sin jaa innaawaa qalbii tee keessattuu numa agartaa hoka. Innama al'a'amaalu binniyyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Fayyaa ta'uun dalagowwanii niyyaa jala deemti. Cufa ilma namaatiif wanni inni niyyate galata isii san ni arkataa je. Aboo Rabbiin gubbaa keenya akka bareechetti keessa keenya san daran haa bareechu. Gubbaa keenyaa fi dalagaa teenya ammoo Rabbiin gaarii nu haa godhu. Mindaa tana cufaatu warra arkate Rabbi nu haa godhu. Dhugaa qunnamu Rabbi irraahi, dogoggoru hammeenya nafsee tiyyaatirraahi fi sheyxaanaatirraahi. Dalagaa gaarii tana isin yaadachiisee itti hojjachuu dhabuu Allaahaan hin tifama. Isiniif karaa jannataa dildila tayaan ibiddi jahannam keessa na darburraayis Allaahaan hin tifama. Anis kanin dubbadhe isinillee warra dhaggeeffate warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatu Rabbi nu haa milkeessu. Yaadaa muraada keenya Rabbi nuuf haa guutu. Ji'aa Zulhijjaa tana keessa guyyaa kudhanan dalagaa gaarii je'amte cufaatu Qur'aana, soommana sagalan soommanuu, Zikrii, sadaqachuu, leeylii dhaabbachuu, nama gargaaruu, haadhaa fi abbaa isaaniitiif ee jechuu, fira isaanii maxxanfachuu, waanuma dalagaa gaarii ta'amte cufaatu Rabbii nuuf haa laaffisu. Allahumma salli wa sallim wa baarik alaa sayyidinaa Muhammadin wa alaa jamiil mursaliin wa aakhiru du'awaanaa alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Naannaa hubee maan of dagadhee milkiirraa fukuu maafan filadhee maaliifan darbee bolla of busaa bokeerraa kaasuu maanatti ursaa maaliifan gatee kennaa rabbii koo maaliifan dhabee raaxaa qalbii koo of nyaadhee gabbeen natti marsinaa lubbuun koo tolaa narraa daabsinaa.